Lafa jireenya kana keessatti nuti ta'uu qofa barbaana. Nuti shakkina marsaa qofa jedhu abara walitti kaana. Yarada Lij, abjuu keenya haala oolanaa. Hafuura keenya bilisa baasaa waan ta'aa jira. Cheessin ol ka'iinsa hunda yeroon gadi bumiinsaaf hin jiru. Guyyaa guutuu hasulguuna namni hundi ni beeka. Nuti hirracha breaking boka cheessin abjuu keenya akka waan warqirraa hojjetametti duubatti deebiinsi hundi barumsa qofa. Ibidda garaa koo keessa fedhi sun akka gubatu ilaala. Nu shakkuu marsaa qofa jedhu garuu walitti kaana karaarrii fi awwaara. Ifani argan garuu jirrachan argan halkan dheeraa lolatti maa milka inni walitti hidhame. Ani mutii masaraa kooti gonfoo koo bonsaan uffatu kaadhima kiruu bisaan miyyaabbannoo kana fudhachuuf jira. Ifa keenya dukkaneessuu hin danda'an kaala tiibsinaa balaali'an halkanii qabsiifna jalaa hanga gubbaatti sodaan ujummoo dhiiga keenya keessin jiru nutti geree sagalee sansalataa hunda cabsinu tasa dufaa balfannaa burqa hunda gabbifnaa taphaa yeroo dheeraa tataa nuyi dadhabnaa hojjetoota qaban abjuu keenya ifaa haraa gaafa baraa of kolfaaf heeyyamnaa. Nu shakkuu marsaa qofa jedhu garuu walitti garuu sirracha hin argan halkan dheeraa lolatti maa milka inni walitti hidhame. Ani mutii masaraa kooti gonfoo koo bonsaan uffatu gamma kiruu bisaan miyyaabbannoo kana fudhachuuf jira. Takkitti huddeedha muuxannoo bakkiiwwan dhaluuta jabaataneef asirra jiraana. Murtoo guutuu egeree agarra garaa ijoollee seenaa hayyama bonnaa. Kanaaf abjuu kee jiraachisi addunyaan haa argitu. Yarada Lij fi hawaasa hunda koorana haadhaaf abjoota rakkoolee isin hiikna. Nuti taan jirru hiriyoota gaggabaan ta'anan.